Hiriirri deeggarsaa ministeeramummee guyyaa boruu gaggeeffamuuf qophiin barbaachisu xumuramaa jira jedhee koreen qindeessituu deeggarsichaa Caalaa Barakaa. Hiriira deeggarsaa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed sababeeffachuun guyyaa boruu sadarkaa guutuu biyyaalessaatti magaalaa Finfinneetti godhamu ilaalchisee qophiin xumuramuusaa koreen qindeessituu miidiyaaf ibse. Hiriirri uummataa jijjiirama jiru ni deeggarraa dimokiraasii jajjabeessina jedhu kun hiriira lammiilee biyyattii hundaati jedhan walitti qaban koree hiriira deeggarsaa obbo Guddataa Galaalchaa. Ihee salamaawi salf yemaannim saayihoon yeitiyoophiyaawiyyaan salf. Hiriirri kun uummata Itoophiyaatiif guyyaa galataati. Hundi keenya garaagartii tokko malee waliin taanee jijjiirama dhufe deeggarra. Injifannoowwan haqaa, dimokiraasii fi walqixxummaa cinaa dhaabbannee itti fufsiisuun waliin taanee tokkummaadhaan waadaa galla. Injifannoon argame kun kan uummata hundaa waan ta'eef hordoftoonni amantaa garaagaraa fi sabaa fi sablammoonni garaagartee tokko malee hiriira kanarratti hirmaachuun guyyaa galataa kana kabajuu akka qaban dhaaman. Injifannoo haqaa, bilisummaa fi dimokiraasii argame cinaa dhaabbannee deeggaruu fi hiriira kanarratti waadaa gallas jedhan. Kazii gaar tayaayizoo yemaxxaa'uun yefitii yenatsaannatinaa yedimokiraasii. Injifannoowwan haqaa, dimokiraasii fi walqixxummaa cinaa dhaabbannee itti fufsiisuun waliin taanee tokkummaadhaan waadaa galla. Hiriira kana jaalalaa fi tokkummaan dabarsina abbaan nageenyaas uummata waan ta'eef nageenya isaa cimsee eeggachuu qaba jedhan. Kasoostis kaaratti miiliyoon yidarsaal yemmilaawun hizb lamastabaabarim hone lamaqqanaajat. Uummata miiliyoona 3-4 hiriiricha irratti hirmaatu kana qindeessuun ulfaataa waan ta'eef uummanni Itoophiyaa kanaaf qaama nageenyaa waliin nagaa ittisuu qaba. Poolisiin federaalaa magaalaa Finfinnee, koomishiniin poolisii Oromiyaa fi uummanni gamtaan nageenya eegsisuu fi qophiin xumuramus ibsame.